Ammas uffata gasaalaatti na itti atumaatikiidha. Gizeen isa galee xiije dhufite keessaa baasinaan jettee natti himte deemte. Ramadana keessa baay'ee tokko guba lafti gizee sana. Yoon biraa deeme gasaalaan hin tabalaashaa jedhee daqiiqaa 45 gasaalaa bira dhaabbatte dambina keessa. Gizee qaallittiin akka dingataa laalee gadi baatu. Fayyaan koo danfaan tortoreen dhaabadha. Achiin qabdee muka ifa jedhana geessite. An biraa deemnaan gasaalaan cabba jedhee. Amadu pasti bira dhaabadha daqiiqaan hin dhumatu. Lafti gubbaadha gasaalachi bakka keessa jira ture. Ammas kan biraa. Ammoo qani tokko hube maalan ta'e beektaa subii biyya keenya sa'aatii 7 jechuun. Subee naga qabeera barreeffamaan. Kan subee barreeffamaan naa dhufeera waan ta'eef isinii fan dubbise kan sumee waan isin taate ati ishee. Sa'aatii ganama biyya keenya sa'aatiin 7 zuuriidha. Biyya kanatti immoo ganama subiidha. Ganama kainaan jedhan ishiidhe sa'aatii natti agarsiifte deemte gite subii sa'aatii akkanaan sa'aatiidhaan sa'aatiin 7 ittuun rafuu zuuriin natti kee jedheen uffata garagalchee uffadhee kee mana keessa. Akka sa'aatii 7tti immoo. Ganama subii sa'a 7tti biyya kana sa'a 7dha subii gite sa'aan 7 ga'e. Garuu biyya keenyatti immoo sa'aan 7 zuuriidha. Akkanitti beekutti. Sira jedhe subii kainaan jedhani ituu rafuu zuurii natti ga'e jedhee muka yeroo mana keessa fiigu namni fayyaaleen rafa garuu sagaleen namaa hin jiru. Namni hojii natti mus hin jiru. Asii fachi mana keessa fiigee dadhabeen mana xaragee dhufe hinumantaa lafti sa'aatiin sanaan galu yaa. Booddee turee kee qaalittiin sa'a 5tti lafaa kaate. Sa'aatii biyya kanaa wallaalee gizee meeqa yaani naa galuu dide dura gizeerra dhufu sana. Akka kan Itoophiyaatti gizeen yaadu tokko miti. Ajaa'iba Asuma wallahi. ilfidaa dubbisa. Kan sumee akkana jedha kan sumee. Sumeen biyya Dubaay dhuftee gaafa jala tokko geessu madaamiin si abbaa manaasiitiin yaa habiibii ta'al jetti jedhani. Amma yeroo abbaa manaasii waamtu madaamittiin yaa habiibii ta'al jetti amshi kallim maama kallim baabaan bakkee dhaabataara. Amshi kallim baabaa ta'al naami jennaan dhattee yaa habiibii jette abbaa manaa madaamiitiin. Silaa madaamiin fooqinaa gad darbattee biiroo geessite jechuudha. Eshi gifte as bai. Wallahi miti mube koye waan sitti hima. Eshi. Yeroo reef dhaqu beektaan afaanillee hin beeku wayyaan yeroo sana akkasuma jechuudha malee kottachuunis. Eshi. Naa angaara fooqiin ture beektaa achiin qaalittiin immoo daa'ima jirti daa'ima kana 2 qabdi beektaa achiin. Gifti Roosii isin buusaan jira shii dhiifamaa wajjin. Isin buusaan jira warra viidiyoon baane afran dhiifamaa wajjin. Gifti Roosii fi sanyiin isin buusaa jira. Eshi dubbadhu. Sakallii 30 kenna. Abbaa manaasii kuni nyaata mana nyaatu beektaa. Achiin nyaata isaa kana immoo hojjettee isinii qodaa keessa gootee keessi keessa gootee dhiitee lafa keessi beektaa yeroo inni dhufu immoo itti kennii naan jette beektaa dura yeroo nuti fooqiin dhaqiniin duratti. Ashadeen deemiyan. Naa achii sana booddee eeruman jara see tuquu namtichuun nan deemee achi qaalittiin beektaa daa'ima jirti daa'ima kanarraa paampaarsii jijjiirtee kiisii keessa gootee hiitee lafa keessatti beektaa isinii. Achii sana booddaan inkoo bakka yaanii isa seensila kiisii keessa jiramti fuudhi keessi kan naan jette sana paampaarsiin mucaa sana kiisii keessa goote sanayyii namichoodhaa geessisii galee isiin nyaata keessi naan jette kiisii sana jijjiirame kiisii keessa irra achiin sana booddee namichoon beektaa namichoon isin agarree ariitiidhumaan fudhatteetuma deeme kiisii keessa godhamee hidhamee jira waan ta'eef achiin sana booddee deemee turee ka'ee deebi'ee beektaa achiin harkaan akkas jedhee jarasii tuqee manatti galee kottuu naan jedhe nan dhaqe achiin sana booda fuudhee natti kenne. Nyaadhu siin jedhee. Nyaadhu naan jedhe beektaa. Yeroo namicha ilaalu wantichoonni biraadha achiin sana booda qaaliin kokolfeetu waan dhiisee qaaliin dhaggasinatti kaatee.
waan isin jettu viidiyoon kanatti viidiyoon marii bakka. Nama mureetti anis Ibrahim. Isi dubbatte na biraa ijaarti. Isi shangulitii moo? Daa shangulitii miti. Indaaqoo biyya keenya fakkaatti waan haasofti jiru. Babbagaa. Inaasaa jedhani boonti marziisu. Walla inaasofti si salaamataa ga'iisti. Salaamataa ga'iisti wantatti dhuguma. Yaa Rabbi na agarsiisi. Na waamaa oolti iyyuu si anaan godinyaadha. Maal jettee? Sumayyaa itti gaama akkuma jara jedha ina waamatti waan ame dubbatti ba. Ilaaha ilaahi. Eshi sanyii abbaa Jifaar meemee dubbadhu viidiyoo malee naa ta'e dubbadhu. Sanyii abbaa Jifaar. Videoon bakka maasiitti mashee. Eshi nutti. Gaafa duraa walada koo yaanii yeroo nama walada qee mana jiraatti galu jirree uffata namaa kennan beeytaa qayyaradhu jedhanii. Eshi. Asumaanii maashiniin immoo shinti beetii keessaa ayyaa maashiniin uffata beechan sun. Eshi. Asumaan yeroo uffata fudhadhee shinti beetii galu yeroon akkana miiloon itti fudhadhee maashiniin amma siniyya inni taraa sanaan na araamu. Eshi. Ammas kurrifadhe nu taalee gadi ba'a. Ammas yeroon nagaa walitti galuudha ammas siniyya. Ammas taaleen gadi ba'a. Ituun akkas jedhu sa'aatii meeqa achitti gubeennaan booda kana dhufte maal taate ammalleen shaaworii sin gallee uffata sin qayyaranneen uffatuma silaatiin hin jira. Maal taate ennaan harkaan itti agarsiisa. Maashinii qabeen harkaan itti agarsiisa. Waan dhayitee cuftee qayyaradhu naan jette. Lammaffaan immoo namtichi na waamee ta'aale naan jedhe kottu naan jennaan taa'e naan jedhaa dhadhee keessoo faara ol ba'ee taa'e. Eshi. Ayyee. Ta'aali na taa'e eshi. Inni sadaffaa immoo laftiraa madaana wayitii. Wallahi mana kuda malee danuu qabu eshi. Laftiraa madaana wayitii azzaanamne mallee faxiriin qaqqajeelfama miti. Eshi. Asuma anaafis naaf iddee harkatti naa kennitee kan ofiis qajeelfattee jarri ta'anii eeganii akka keenya azzaanamnaa gadi fidanu. Eshi. Nyaata bira ta'anii eeganii asumaan immoo yeroo isin naa kennitu achumaa yeruma sana hin qulleesse. Duudha sana. Ora qulleessu. Ayyee. Wallahi mudannoo dhugaa dilaati nuti. Dhugaa dubbataa dilala. Eshi. Hin beekamaa mudannoon dhugaa. Laa wallahi ansuman sumugaa garuu. Eshi. Asumaan na waamtee azzaanameeraa nyaadhura. Eshi. Ishi yoo jedha. Azzaanameeraa faxari naan jette hanqaatan faxaree ka'e. Ayyee. Kanuma bakka isa qaaddanuun qabaanni kan badaa miti. Kanuma sadan qofa. Galatoom ulfaatti mukati. Eshi giifti mee mudannoo kennutti. Galatoom. Giifti asin baatu viidiyoo. Viidiyoon jira mul'atu. La giifti si kan giifti H Jimmaa viidiyoo ba eshi ilu. Eessatti yeroo duraatiif. Muuzaan mudannoon qabu kan afaan torgomtu nu ka'an yeroo san. Ijoollee afaan isii torgomtu. Isa rabbisee argamu. Waldaa isa dhugaati. Nu addisii nama lamaa tokko kan afaan beektu nu ka'an. Eshi.
جيفتي ربي سورة حق جبتوتين وده نوكي ندوسين ما هو ولا لومتي ما براتني بيا باتم ما هو يماني مدامي جد ها السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جيفتي أنا بود أكيد في نانجتني أنا gaafa nu fudhaqee shaaworii gadi dhaqii rafii naan jette. Isin tarii ganaa dhuftee ergaa dhuftee isin afaan beeku faayina sanatti waan kushiinaa keessa faayina isin silaa itti rafteetti beektaa. Asumaan taa'aa jiru deemtee raftee isin kushiinaa keessa fudhateetti deebi'aa gara kilaasikeetti deebi'aa jettee ani beeku baala. Achumaan kushiinaa keessa bulee. Enna singana maqaa jedhamtu qullaa sirriirra faare. Qullaa korra faajira achi dhuftee maqaa qabattee iyyitee qaallitti. Kan kushiinaa buluu wallaalumaa kan qullaa homaa inni qullaa si godhe. Maa uffatuma ittiin jiru nan bulle qabattaanaan fooqee jiraa'u. Kushiinaa keessa ergattee taati. Maal jettee jechumaan? Achumaan mataa qabattee iyyitee achumaan jedha walitti iyyuu ani wanta ta'e wallaalee nannee maalan balleessa laata dhee ganama innan ka'u. Asin bulamu naan jette gara dhuftee kilaasee sitti agarsiifti naan jette. Hanganaa dhuftee hojii irratti himtiin seef ganama subii ka'e naan jette beektaa si'e. Ganama ka'urra ganama subii innan ka'e akka kana ka'eedhu lafti ammallee ganaadha. Achumaan kaatee dhuftee naatee isin naate gaasiin iyyuu rifattee maal gootaa asii naan jette maa hasan bullee kan jedheen. Mau ganam kate lufte ojida itti naan jette. Achumaan namu ijaanii itti mamalee afaanii beekee waa tokko dubbadhu natti kolfani wal gaaniin jira wallaa waamte. Hayyee garuu ijoolleen keenya yoo afaan wallaalanii amaariffa fayyadamu. Aawoo jedhu nan beeka. Ishi roozii shaa mana xalabaa wanti siin goone hin jiru jedhanii mudannoo danuu qabda jedhanii nuun qoodime. Yeroo biyyaa baatu yeroo jalqabaatii fi Dubaay. Miti Joordaanii. Joordaanitti maal taate? Tokkitti ofan qabaa Bishaan makkaa qabbanaa. wayiitii makkaa Arafaate yeroo sana. Na gaafa sana akkana geessanii dallaalichi gibbiirratti isiitti na kennee gibbii isiitiin nagahee gibbiirratti isiitti na kennee ofii duddubbatti deebi'e. Shuu ismich naan jette. Zimbadheen ija keessa laale. Shuu ismich naan jette. Waa tokko nan baane ija keessa laale. Si'a sadaffaa na gaafatte. Ija keessa laale canuma jedhee. Dallaalicha waan ta'as deebiftee mucaa duudaanatti fiddeettee. Ishii. Laa hinaa softee dheen dallaalichi. Asumaan ergantanaa Ingiliffaan waati surneem naan jettee. Ingiliffaan walitti deebisne. Kana malee Ajaa'iba. Kanuma qofa qabdaa? Ittiin haa ta'u. Mi'ootii irratti kaala koo miira keessaa ba'i. Akkam jirta nagaadha? Nagaadha mee maal mudannoo maalii qabdaati? Ani mun beedu gaa rabbi mudannoo lama qabaa beektaa. Mudannoo la tokkoffaan karaa bahaaraatiin dhufee beekte. Karaa bahaaraatiin karaa lafoo jechuudha. Ishii. Biyya Somaaliyaa keessatti mana Somaalee nagalcha dalagaa. Ishii. Niititti afaan Somaaleen beeku niititti Somaalee waan naan jette shintibeeti qulqulleessinaan jette filaashana kannite filaashana agarsiiste. Ishii. Ani si akkana naan jechuu malee waan akkasiin godhe naan jette hin beeku. Garuu mana fincaanii qulqulleessinaan jette. Ishii. Achi fuudhee gamana laalee gabas laalee waan biraan dhabee filaasha san malee waan biraan jiru. Edaa isiin isa san itti naqinaan jette ammaamatti. Ani isa san banee akkana qaqqabee giseen jiru gabba nama beektaa ullee xiqqoo qaba. Achi akkana fuunfadheen. Ishii. Funyaanii fuunfadhee gisee oljoo wanti as keessa
sana deemee isin gara nagalee lubbuu tana achi keessa gaggabeeni afaan hin beeku qaallattiin manan jirtu kuttee egas booda gizee akka ta'e achi ka'ee as bahu qaallattiin maal taate ilma maal taate naan jette cufamee afaan dubbachuu hin danda'u sagaleen na cufamte bakka akkanuma qofaan jaarkuma qofa. Isiin achiin booda ilma namaa maal taate jettee fuutee warra na fide san irratti dawwaltee dubbisaanii jetteen. Isaan jala dubbachuu hin danda'u jechuudha. Calte sagaleen hin jirtu bakka achi booda harkaan kanaan jettee maal tokko suganaan jette fuudhee itti garsiise. Achiin booddee bakka ilmoon namaa duuta jetteen sagaleen baatii tokkoof ol baaseen dubbanne jechuudha. Ji'a tokko. Ilaha illallah. Achiin booda namni akamallee nageessa hin jiruuni. Eegasi bakka ji'a tokko mana isii ji'a tokkoof hojjedhe ji'a tokko taasan sagaleen ol baateen dubbanne jechuu qilleensa dhabe. Achiin booda biyya Arabaa deemee dhufeeni afaan beeka jee dalagaa nageessan Suudi Arabiyaa jira beekta. Afaan hin beekti jedhanii dalagaa nageessa. Ani afaan nan beeku kan Yamaniiti jechuudha. Hojii fi Yamaniin wal garaagarummaa deemaanii. Distiin Yaman afaan Yamanitti xaas jaamti xas jaamti Suudiin ammoo gidir jettiin. Achiin booda jaartiin nama guddaadha taneen bira hojii galee achi deemtee waliin deemtee akkan ishee deddeemtee waa si garsiisuu hin beektu ijoollee hin dandeessu hin qabnu ijoollee bakka isin teessu waan hunda itti fida. Achi deem gidira naa fidi naan jette. Angushiinaa dhaga. Dolaa bakaan bana dhaabbadha as deebi'a. Giseen si bira deeme wayin gidir nu meettisiin. Numaan deema, numaan dhaqaa, duraba numaan banaa, numaan deema. Wayan gidir nu meettisiin teessee. An gidiruma kana bakka raafidu dhabe. Carrashaa boodaa bakka nagarra hin jeen. Akkana na laatee dullatti nama guddaadhaa dulloonii kijiboo beekaa achi naan jette. Afaan Arabaa niin beeka jettee dhufne naan jette. Dhugaadhaan hin beekaan jeen. Garuu immoo madaamiin tijjatanii duraan bira dalagu takkaa maxbakan seenne hin jeennan sidaatii bichaa dalagaa. Mana bichaa qulqulleessa. Achirraa na dhiifte. Silaa qabana rafirraa adda baastu jechuudha. Mana qulqulleessaa ka hojjettuu biraa qabdii hin jeen hojjettuu lama qabdii takka kushiinaa dalaydii ammana hojjedhaa hin jeen. Akkasin na dhiifte. Guyyaa lammataatillee deemu garaa fidinaa hin jette. An garaa jaan kana takka